Seenaa fi dhuga ba'umsa faarfattuu jaallatamtuu Bilisee Karrasaa kana dhageessanii beektuu laata? Akkas jechuun jalqabde. Baran jalqaba magaalaa Gullisoo irraa gara Finfinnee dhufe naman beekuu fi fira itti baqadhu tokkollee hin qabun ture. Akkuman biyyaa ba'een calliseen gara magaalaa Finfinneetti amantiidhaan ol dhufe. Amma waa'ee isa kanaa guyyaa biraan dhugaa isiniif ba'a. Akkuman magaalaa Finfinnee kana dhufeen garee faarfattootaatti dabalameen faarfannaadhaan Waaqayyoon tajaajila ture. Yommuu sanatti adaarii yookaan immoo bulanii kadhachuun baay'ee ho'a ture. Waldaatti adaarii bullee erga kadhannee booddee ganama saammoo kaanee mana Waaqayyoo yookaan waldaa kiristaanaa qulqulleessinee galla turre. Osoma kanaan jirru guyyaa tokko akkasuma kadhachaa bullee ganama otoo mana qulqulleessaa jirru faarfannaan koo qodaa kosii yookaan immoo bakka kosiin walitti qabamu keessattiin arge. Isa booda baay'ee nan gaddee nan boo'e. Maaliif garuu jedheen ofirra gadi taa'een boo'e. Eenyuyyuu akkan gaafadhu beekuu baadhus garuu nama kana godhe garaan koo beeka ture. Hin dubbadhu obseetuman guyyaa Waaqayyoo eeggadha jedheetan itti dhiise. Kunoo har'ayyuu maqaa nama sanaa fi maqaa waldaa sanaa waamuu hin qabu jedheen calliseeman dhiise. Faarfannaan suni isa akkas jedhu ture. Nan eega yeroo kee gaaf tokko nan argaa irree kee guyyaa seenaa koo jijjiirtuu diina lubbuu koo dhidhiittu isa jedhu ture. Waraqaa kana ani barreesseen waldaa kiristaanaatti kenne. Faarfannaa kana akka isaan naa ilaalaniif jechuudha. Isaan garuu osoo naan ilaalin faarfannaa sana marmaranii qodaa kosii yookaan bakka kosiin taa'u keessa buusan jechuudha. Kanaaf ani immoo osoon mana qulqulleessu yeroon argu gadda guddaatu natti dhaga'ame. Har'ayyuu ani faarfannaa kana mana koo qofaa yeroon ooluu boo'aan faarfadha. Egaa Waaqayyo har'a seenaa koo jijjiiree ijaan na agarsiiseera. Addunyaa guutuurras fira naaf kennee xiyyaaraaf dooniin konkolaataaf baaburaan deemee tajaajilaan jira. Egaa bara sana osoon abdii kutadhee bakka sanatti hafeera ta'ee kun hin jiru ture. Waaqayyo garuu abdii naa ta'ee lafa ani kufee lafa initti abdii kutadhee ol na qabee sadarkaa kanaan na ga'e jechuudha. Obboloota koo har'a kufuu ni dandeessu. Har'a darbatamuu dhiibamuu ni dandeessu. Haala hin mijanne keessa jiraachuu dandeessu. Warri tajaajiltan, warri hojii garaa garaa hojjettan wantoota isiniif hin mijanne keessa jiraachuu dandeessu. Waaqayyo garuu seenaa namaa jijjiira. Inni seenaa koo jijjiire seenaa keessanis hin jijjiira waan ta'eef lafa jirtanitti jabaadhaa Waaqayyoon kadhadhaan dhaamsa keenyadha. Egaa obboleettiin kun wanta baay'ee namatti tolu seenaa keessa darbamuu qabu keessa dabarteetti. Sababiin isaa namni seenaa akkasii dabarsee dhufe lafa ka'ee fi maalirra akka jirus ni beeka. Jireenyi isaas immoo calliseedhuma waan xixiqqoodhaan hin gufatu. Isa kanaaf namooti gatii baasaa jirtan gammadaa. Bor Waaqayyo seenaa keessan jijjiiree bakka bareedaa fi bakka ulfina qabeessatti isin baasa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Miidiyaan kun Gonfoo Miidiyaadha. Namoota bira akka ga'uuf subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Shaaloom, eebbifamaa.